Yooyyaa akkam jirtu kabajamtoota jaallattoota YouTube daandii milkaa'inaa fi hordoftoonni koo marti keessan nagaa keessanii akkam jirtu yooyyaa nageenyi badhaadhaa isiniin jecha. Har'a seenaa bareedaa tokko seenaa nama barsiisuu danda'u, seenaa jireenya nama tokkoo jijjiiruu danda'u, seenaa gabaabaa isiniif qabadhee dhufeen jira. Seenaan kun kitaaba The Power of Now jedhu kan Eckhart Tolle barreesse irra jira. Kitaabichi kitaaba humna ammaa jechuutti yeroo hiikamu, humna ammaa jechuun Eckhart Tolleen achi keessatti amma jechuun yeroo ammaa kana jechuun maal jechuu akka ta'e, ammi maali, yeroon ammaa kun maali, faayidaan yeroon ammaa kun qabu immoo maalidha, waa'ee kaleessaa, waa'ee ba'uu, waa'ee wantoota gara fuulduraa yookaan wantoota darbanii osoo yaadnu guyyaa har'aa kana immoo yoo dhiisne maaltu nu mudachuu danda'a fi wantoota kanaan wal qabatan waa'ee ammaa fi amma jedhu irratti sirriitti gadi fageenyaan hubannoo akka namoonni qabaataniif kitaaba The Power of Now jedhu Eckhart Tolleen barreessee jira jechuudha. Amma kitaabicha sana bolcuudhaaf yookaan kitaabicha sana gabaabsee isin hubachiisuuf osoo hin taane sana akka dubbistan recommend isin gochuudha. Haa ta'uutii garuu achi keessaa seenaan baay'ee jaalladhe, seenaa gara jalqabaa irra jiru tokko isiniif qoodu tarii jireenya nama tokkoo jijjiiraa jedhee wanta hin yaade boqonnaa tokkorraa seenaa jiru isiniif qooduu barbaadeeni. Innis maa inni yeroo ta'e tokko kadhataa tokkotu jira jedha. Kadhataan suni daandii bukkee taa'ee namoota karaa deeman kadhata, birrii gaafata, wanta jireenya isaa ittiin bulu, wanta nyaatee jiraatu hin qabu, nama hiyyeessa, nama harkaa dhabeessadha. Sababii kanaaf hojjetatee buluu hin danda'u. Kanaaf namichi kun hojjetachuurra humna isaan jiraachuurra gara kadhaatti bahee daandiitti bahee kadhataa jechuudha. Osoma kadhatuu bara baay'ee lakkoofsise, waggoota hedduu lakkoofsise. Waggaa hedduu booda garuu akka carraa namni kara deemaan tokko isatti dhufa. Kara deemaan sunis achiin darbuuf ka'ee nama kanaa gaafii gaafate. Akkuma nama maallaqa kennuufi itti goree sana booda an maallaqan sii kennuuf harkaan qabu, maallaqa wantan sii kennu hin qabu, garuu gaafii tokko siif qaba obboleessoo jedhee gaafataa jechuudha. Namichis hayyee na gaafadhu jennaan, tole obboleessoo kan irra teessee jirtu kun maali? Wanti ati irra teessee kadhattu kun, teessumni kee kun, barcumni kee kun maali jedhee gaafa gaafatu. Okay, akkasidha, barcumni koo kuni saaxinii bubbuleedha, saaxinii tortoraadha. Kanaaf immoo saaxinii kanarra saanduqa kanarra taa'ee bara baay'eedhaaf hin kadhachaa ture. Saanduqni kun teessuma koodha, waan biraa miti jedhee deebisaaf. Sana booda namichi gaafii haaraa tokko gaafate ammas. Saanduqa kana bantee laaltee beektaa? Erga bantee laaltee waggaa meeqa ta'eera jedhee gaafate. Sana booda namichi lakkii ilaalee hin beeku. Saanduqni kuni saanduqa umriidhaan deemedha, saanduqa tureedha. Saanduqa ture kana immoo maal gochuun ilaala jedhee deebisaaf. Kanaaf hin ilaalle saanduqa tortoraa kana keessa maaltu jira jedheen ilaala. Irra taa'ee kadhachuu malee keessa isaa maaltu akka jiru ilaalee hin beeku jedhee deebisaaf. Sana booda mee bani ilaali jedhee ajajaa jechuudha. Achiin inni kadhatu kun irraa ka'ee ajaja nama sanaa fudhatee gaafa banee ilaalu warqeen saanduqa sanatti guutee jira. Warqee guutuun saanduqa sana keessa jira. So warqee sana gaafa argu namichi baay'ee gammade. Baay'ee gammade. Erga sanarraa kaasee jireenyi isaa hin jijjiirame. Osoo kana dura saanduqicha banee ilaaleera ta'e jedhee gaabbiidhaan quba nyaachaa. Sana booda garuu jireenya isaa warqee sana gurguree ittiin jijjiiree jechuudha. Seenaa kanarraa Eckhart Tolleen akkas jedhee barreessee kitaaba kana anis kan hin barreessee fi jedha. Kitaaba The Power of Now jedhu kana kan hin barreessee fi waan haaraa sii kennuuf osoo hin taane warqee keessa kee awwaalamee jiru, waan keessa kee jiru, waan irra teessee jirtu akka ati ilaaltuufidha. Maaltu keessa kee jira? Maal irra teessee jirta? Waan ati irra teessee nama kadhachaa jirtu sana akka ati ilaaltuufidha kan kitaaba kana barreesse. Kanaaf namni kamiyyuu waan irra taa'ee jiru qaba, waan keessa isaa jiru qaba. Waaqni gaafa nama uume nama kamiifiyyuu
kennaa ta'e wajjin isa uume. Namni kamiyyuu kennaa ta'e qaba. Namni kamiyyuu waan hojjetee ittiin jijjiiramu ta'e qaba. Yookaan beekumsa gahaa dhabuurraan kan ka'e waan irra taa'ee jiru sanan ilaalle ta'an ala namni kamiyyuu waan isa jijjiiruu qaba jechuudha. Kanaaf egaa mee baay'een keenya maalirra teenyee jirra? Mee ofaa ilaallu. Maalirra teenyee nama kadhachaa jirra? Namni tokko barnootaan yoo cime isa jala fiiguu, isa kadhachuu. Namni tokko hojiidhaan yoo cime isa jala fiiguu, isa kadhachuu dhiisne nu immoo maalirra teenyee jirra? Maalirra teenyee namoota jala fiigna? Maalirra teenyee namoota kadhanna kan jedhu akka of ilaalluuf seenaa kana isiniif qoodee yoo isinitti tole like, share, subscribe naaf gochuu dagatina. Seenaawwan akkasii akkan isiniif qooduuf immoo yeroo hundumaa subscribe godhaatii na hordofaan isiniin jedha. Galatooma, yeroo gaarii qabaadhaa. Haga walitti deebinutti nagaan naaf tura. YouTube Daandii Milkaa'inaa namootatti share godha. Akkasumas subscribe osoo hin godhin hin bayina. Seenaawwan kana fakkaatan hedduu kitaabota garaagaraa irraa finnee isin barsiisuudhaaf kutannee kaanee jirra waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jabaadhaa. Maalirra teessanii jirtu? Yoo isiniif danda'ame kitaaba Eckhart Tolle barreesse The Power of Now isa jedhu sirriitti gadi fageenyaan dubbisaa. Galatooma ulfaadhaa.